ministeerri muummee ajajanii raayyaan ittisa biyyaa haleellaa cimaa naannoo kanatti fudhachuu erga eegalee bubbulee jira. Dhimmi kunin miidiyaalee biyya keessaatiif ajandaa olaanaa ta'ee itti fufee jira. Kana malees sadarkaa idil addunyaatti pirezidantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp filannoodhaan mo'amuu isaanii miidiyaaleen idil addunyaa erga gabaasanii bubbulee jira. Haa ta'uutii ammas haala seenaa Ameerikaa keessatti hin baramneen Tiraampii aangoo gallakkisuudhaaf fedhii argisiisaa hin jiranii. Kunis dhimma sadarkaa idil addunyaatitti miidiyaaleen guddaan irratti xiyyeeffatan. Harka fuuniin akkam jirtan hordoftoota keenyaa, kun qophii sona miidiyaaleen torbaanitti qindaa'ee yeroo kana dhiyaatudha. Dhimmoota gurguddoo miidiyaaleen biyya keessaa fi biyya alaa irratti fuulleffatanii fi amma Muktaar Tarreesse kanneen xiinxalaa sonaa waliin turra. Hanga xumuraatti turtiin keessan nu faana ta'uun gamanuma afeerraa keenya. Egaa kan Muktaar nagaa gaafanneen booda gara qabxii keenya isa duraatti yoo dabarre. Tole, qabxiin keenya isa duraa akkuma jalqaba irratti kaasuu yaallee yeroo ammaan kana raayyaan ittisa biyyaa naannoo Tigraayitti opereeshinii addaa irra jira. Garee naannoo kanatti daweeffatee gocha seera alummaa raawwataa jiru kana kanatti deebisuu fi naannoo sanitti olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmad ajajanii erga tarkaanfii eegalee torban caalee jira. Egaa dhimmi kun ajandaa guddaadha. Miidiyaaleen biyya keessaa dhiitee bariitee bal'inaan gabaasaa jiru. Miidiyaa qofa miti, hawaasa biratti illee ajandaa guddaadha dhimmi kun Muusaa. Akkuma kaaftetti ajandaan guddaan amma Itoophiyaa keessa jiru isa kana taatee ta'ee hin beeknetu ta'ee gocha raawwatamee asiin dura hin beeknetu raawwatamee keessumattuu raayyaa ittisa biyyaa Izii Kaabaa jechuudha. Irratti gochaan humna dayeeffatee gocha ammeenyaa kana raawwateen raayyaa ittisaa irratti gochaan raawwatame kun hedduu baay'ee miira namaa qabeetiin jira. Miidhaa guddaas dhaqqabsiiseetiin jira. Raayyaa ittisaa Izii Kaabaa yookaan ajaja Kaabaatti argamu kana waggaa 20 olii fi daangaa naannoo kaaba Itoophiyaa eegaa kan turee fi uummata Tigraayitis waa hedduu gargaaraatiin kan turetti gara jabummaadhaani. Torbaaniin dura akkuma amma kaaftetti gochaan ammeenya kun raawwatamuu isaa kan ifoomsani ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad tarkaanfiin erga irratti akka fudhatamu qaama gochaa kana raawwate irratti akka fudhatamu erga taasifameen booda maaltu ta'aatiin jira, maaltu deemaatiin jira kan jedhu yommuu kaafnutti akka amma gaafa amma gochaan kun ifoomeetti qofti osoo hin taane achiin booda odeeffannoowwan babbaatiin jirani bishaanii fi nyaata hanga irraa ugguruutti raayyaa kana jechaadha marsuu qofa osoo hin taane kan gochaa garjabummaa irratti raawwatanii kan lubbuu galaafatanii warra lubbuu hin jiru immoo nyaata bishaan akka hin arganne gochuudhaan marsanii bakka adda addaatti gocha ammeenyaa irratti raawwachaa turanii keessumattuu hanga bultii 5 bakka tokko tokkotti adda tokko adda waraanaa tokko irratti bakka raayyaan kun ture irratti odeeffannoowwan ministeera raayyaa ittisaa irraa ba'an akka ifoomsanitti hanga bultii 3 hanga bultii 5 nyaata malee raayyaan kun haalatti turetu jira jechaadha. Haalli yeroo ammaa maal fakkaata kan jedhu gochaa kana keessaa guutummaan guututti marfama keessaa ba'ee tarkaanfii deebiseen haleeluun diina irratti tarkaanfii deebiseen haleellaa fudhachuu eegaluu fi injifannoo gurdaatis galmeessaa jiraachuu isaa humnoota ajajaa raayyaa ittisaa gugurdoo biyyaa dabalatee akkasumas qondaaltonni dhimmi ilaallatu kana miidiyaaf ibsuu isaanii OBN dabalatee miidiyaaleen tamsaasaa hedduun miidiyaaleen maxxansaa kanneen birootis bal'inaan gabaasuu isaaniitti kan laallu kaa Muktaar. Tole, gochi gantummaa kunin biyya keessatti aarii guddaa dallansuu guddaa akka uume ni beekama. Kanarraa ka'uudhaan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmad qondaaltota waraanaa kana dura waraana keessatti tajaajilaa turanii ammallee deebi'anii tajaajila akka kennaniif yeroo giitee kanatti akka biyya dhaqqabaniif waamuun isaanii ni yaadatama. Warra haala kanaa waamaman keessaa tokko Leetanaal Jeneraal Baacaa Dabaleeti. Jeneraal Baacaan erga gara raayyaa ittisa biyyaatti deebi'anii naannoo kaabaa naannoo Tigraay waan jiru irra deemanii ilaalanii waan argan miidiyaalee hundaafuu bal'inaan ibsa bal'aa kennanii jiru. Ibsi isaanii kun miidiyaalee elektirooniksiitiin bal'inaan darbeera. OBNs waan kana fuudhee akkuma jiruun tamsaasee jira.
Egaa ibsa isaanii keessatti shira raayyaa ittisa biyyaa diiguudhaaf gareen kun dalagaa ture bal'inaan kaasanii jiru. Humni addaa naannoo Tigraayitti daweeffatee biyya diiguudhaaf hojii garaagaraa hojjetaa jiru kuni yeroo dheeraadhaaf raayyaa ittisa biyyaa keessatti seelii addaa ijaaree raayyaa ittisa biyyaa diiguuf hojjetaa akka ture. Kanaanillee gara dhumaa irratti akkuma mareef kaaftee raayyaa ittisa biyyaa sirna isaa keessatti sirna gara biraa ijaaruudhaan haala raayyaan ittisa biyyaa nyaata akkan arganne dhugaatii akkan arganne tajaajila garaagaraa akkan arganne gochuudhaan hojjetaa turuu isaallee bal'inaan kaasanii jiru. Gara boodaa irra dhumarratti affeeruudhaan baramaadhaa miti addunyaa irratti baramaa miti aadaa biyya kanaa keessatti illee aadaa sabii kamii keessattuu hin jiru nama mana keetti kabajaa waamte isarratti waan addaa raawwachuun fafaa kana dalaganii jedhanii kaasanii jeneraal Baacaanii affeerri addaa qopheessanii qondaaltota waraanaatii fi warra ajaja kaabaa keessa jiran jechaadha. Affeerriin booda baay'ee isaanii akka ukkaamsanii achiin fudhatanii kaan akka ajjeesanii achi booda ammoo gareewwan garaagaraa irratti haleellaa raawwatanii miidhaa akka geessan meeshaalee waraanaa tokko tokkos haala kanaan harka isaanii galuu. Haa ta'uutii booda raayyaa ittisa biyyaa gootummaadhaan hunduu gocha kana baree yeroodhaan haleellaa cimaa isaan irratti eegaluu gootummaadhaan waan raawwate kanaan waan kana fashaleessee amma haala cimaa irratti akka argamu deebi'ee gurmaa'ee tarkaanfii cimaa irratti fudhataa akka jiru meeshaalee harka keenya jira jedhanii meeshaa kiiloomeetira 100 ganaa deemu harkaa qabnaa warra asiin nutti duule kanaas ofirraa rukunnaa isa fagoo duuba jirus ni rukunna jedhanii isa dhaadatan hundi isaa harka isaanii kun soba akka ta'e kaan ammoo raayyaan ittisa biyyaa barbadeessu opereeshinii ergasii adeemsisaa jiruuni kana bal'inaan kaasanii raayyaan ittisa biyyaa haala gaarii irra jiraachuu ajajni kaabaa bal'isanii ifoomsaniiru jechaadha Muusaa. Eeka Muktaar akkuma kaaftettiin kanaan gamattis waa hedduu kan miira namaa tuqu ijaan arganii achitti bakka sanitti naannanii erga daawwataniin booda Leetanaal Jeneraal Baacaanii kan kaasan miidiyaaleedhaa fi badhaadha. Tariitii yaada isaanii san miidiyaalee tamsaasaa miidiyaalee elektirooniksii jechaadhaan dhageeffatee namni miirri itti dhagamne waan jiru hin fakkaatu. Miidiyaalee hunduu kaasaniitiin jiru. Addunyaa irratti wanta akkanaa kun hanga ammaatti seenaa addunyaa dhageenyee fi taateewwan lola adda addaattis dhageenyu keessatti wanta akkanaa kun raawwatamee akka hin beekne bal'inaan kaasan isaan jechaadha. Amalli garee kanaa adda bilisummaa uummata Tigraay maqaa jedhuun moggaasee gara waggaa 50-45 oliitiif kan ture akka feeteedhaan seelii amma duratti kaafte kanneen ijaarachuudhaan faranjoonni sarjent jedhu haala akkanaatiin ijaaree raayyaa ittisaa kana bittinsuudhaaf qofxiisu hin taane iziin kaabaa yookaan ajajni raayyaa ittisa kaaba Itoophiyaa ni waliin jira jechisiisuudhaaf olola adda addaa miidiyaa ofii harkaa qaban irratti kaasaa akka turanii fi kanas hawaasa addunyaa dogongorsuudhaaf akka waan iziin kaabaa yookaan ajajni kaabaa isaan faana jirutti fakkeessuudhaaf diraamaa adda addaa hojjetan keessaa gochaan isaanii kun qaama tokko jechuudhaan kaasanii ka Leetanaal Jeneraal Baacaanii. Kanaan gamattis waa hedduun tagaraa nama nyaatu waan babbaay'ee kaasaniiru akka miidiyaadhaaf ibsa kennanitti namoota sabaan miseensa isaanii ta'an seeliin kun maali kan jedhu hordoftoonni qophii kanaan bal'inaan akka hubatan gochuudhaaf dhalootaan isaan keessaa kan ta'e jechuudha uummata Tigraay kan laallatu yoo ta'uu baates kan yaadaa fi akkasumas miiraaf qalbiidhaan ergama guddaa biyyummaa birmadummaa biyyummaatti kenname dhiisaniit ergama adda bilisummaa uummata Tigraay TPLF yookaan Woyyaaneedha fudhatanii achi keessatti gareen ijaarame kun dhalootaan jarallee yoo ta'e uummata Tigraay bakka bu'ullee yoo baatan humna addaa naannoo Tigraay kana faana ta'uudhaan keessaa jechuudha haleellaan kan jalqabame humna kana raayyaa ittisaa irratti obboleeyyan ta'anii akka maatii tokkootti waggaa 20 olii fi bakka tokko ciisaa bakka tokko itti nyaataa bakka tokkotti dhugaa bakka tokkotti ergama biyyummaa fi birmadummaa isaanii kenname akka biyyaatti adaraa isaanii kenname imaanaa isaanii kenname osoo ba'aa jiranii yaadamees waan hin beekne akkana godhan jedhamee osoo
shakkiin illee osoo hin turin akkuma nama maatii tokko keessa jiraatuutti jechaadha. Nama maatii tokko keessa jiraatu irratti akkuma namni waliin shakku namni maatii tokko keessa jiraatu shakkiin sun uumamin gocha akkanaa kana raawwachuu fi tooftaa akkanaa kana gareen TPLF kun filatee achi keessatti caasaa uumeeni. Gochaan haleellaan garjabummaa raayyama keessaa kan jalqabame ta'uu isaatii fi bakka garii gariitti hin marsanii raayyaa kanaan oo marfames amma bakka tokko tokkotti gootota addaattu ba'aatiin jira. San hunda keessaa dandamatanii ba'uudhaan jechaadhaan rasaasni raayyaa tokko harkaa hin dhumataa miseensa raayyaa tokko harkaa rasaasa ofii harkaa qaban san qusachaa hanga humni dabalataa raayyaa ittisa biyyoolessaa itti dabalamuufitti bakka dayeeffannaa keessa turan san keessatti ofirraa falmaa marfama keessaa ba'uu danda'aniiru gariin kan lubbuun baraarame baay'eetu jira. Kan galaafatan qofxiisu hin taane akkaataa itti galaafatanis baay'ee kan sukkaneessaa ta'e ta'uusaa Leetanaal Jeneraal Baacaa qofxiisu hin ta'ini muummeen ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmedis hanga istiidiyoo kan seenetti odeeffannoo fuula feesbuukii isaaniirraan maxxansaniin maal jedhanii raayyaa ittisaa fakkeenyaaf naannoo Shiraaroo yommuu to'atutti miseensonni raayyaa ittisaa harkaaf miilli isaanii hidhame kan lubbuu isaanii dhabantu jedhanii haalatti kaasantu jira. Kun gochaa sukkaneessaadha. Haala akkanaan raayyaa ittisaa deebi'ee naannoo Shiraaroo yommuu to'atu haala kanaan namooti ajjeefaman miseensota raayyaa ajjeefaman jiraachuu isaa gareen kun hangam garjabummaa gochaa sukkaneessaa akka raawwate kan agarsiisu ta'uu isaatti akka ragaatti kaasaniitiin maxxansan Muktaar. Tole egaa akka miidiyaaleen elektirooniksii fi miidiyaaleen maxxansaa akkasumas weebsaayitoonni garaagaraa bal'inaan gabaasaa jiranitti raayyaan ittisa biyyaa yeroo ammaan kana gocha irratti aggaamame kana guutumaan guutu qolatee gara deebisee haleeluutti kaawuntar attaakitti ce'ee yeroo ammaan kana naannolee baay'ee keessattuu gara lixa Tigraayitiin naannolee baay'ee to'atee jira. Miidiyaalee kanneen irratti bal'inaan taa'ee jira. Wanti naannoo kanaan laallamuu irra jiraatu naannoon lixaa kuniin naannoon lixaa opereeshiniin kun ittiin eegalame amma cimee ittiin deemaa jiru kuni naannoo jara biyya alaatii wal qunnamsiisu jechaadha. Naannoo kanaan gara biyya alaa dheessuu danda'anii wanti garaagaraa argachuu danda'anii kan itti cufuudha jechaadha. Hojiin guddaan hojii kana godhameen laffi baay'een illee harkaa deebi'uu isaa to'annaa raayyaa ittisaa jala galee jira. Kana malees humni qilleensaallee rakkoo tokko malee iddoowwan garaagaraa jarri kana dura hedduu dhaadataa turan. Jeneraal Baacaan kaasanii jiru ibsa isaaniitiin meeshaa waraanaa. Humni qilleensaa keessumattuu ajajaan humna qilleensaa waan kaasanii itti deebinaa tartiibaan itti deebitaa. Tariiti amma naannoo tooftaa istiraatejik eeriyaa kan jennu kana naannoo Itoophiyaan Suudaanii waldaan geessisu irratti tariiti wanta miidiyaa irraa dubbifte yoo jiraate hiikkaa inni qabu naannoo san jalqaba irratti raayyaan ittisa to'achuun isaa hiikkaa fi bu'aan inni qabu injifannoo raayyaa ittisa biyyaatiif itti aanee argamaa turanii fi ammas argamaatiin jiraniif bu'aan inni qabu maa jedhamee miidiyaa irraa wanti ilaaltee fi kaaftama fakkeenyaaf Humaraadha. Humaraa fi naannoo sun qabamuun isaa hiikaa inni raayyaa ittisaatii fi qabuu fi bu'aan inni argamsiise maalidha? Tole miidiyaaleen bal'inaan akka gabaasanitti naannoon kunin istiraatiijikaalii baay'ee barbaachisaadha. Koroodarii biyya alaatiitti Suudaanii wal qunnamsiisu gaafa koroodariin sun banaa ta'ee hafee karaa saniin miliquu danda'an namni dheessu karaa saniin badee biyya alaatti baduu danda'a yakkamaa barbaadama jira jechaadha dhiiga nama kumaatamaa dhangalaaseeru achi keessa jira baduu danda'anii akkasumas karaa saniin meeshaa waraanaa waan garaagaraa rakkoo ittiin uuman argachuu danda'anii kan itti cufuudhaaf jechaadha opereeshiniin karaa kanaan akka deemi miidiyaaleen bal'inaan gabaasanitti amma achirraa babal'ataa dhufee jira jechaadha waraanni iddoowwan baay'ee to'ataa akka jiru raayyaan ittisa biyyaa beeksisaa jira hoggantoonni yeroo garaagaraatitti ibsa kennanillee beeksisaa jiran jechaadha Muusaa. Asirratti waan tokko dabaluudhaaf ansi gama kiyyaa miidiyaaleen dubbisirraa odeeffannoo argadha akka ifoomsanitti amma magaalaa Humaraa ta'ee naannoo sun Itoophiyaan Suudaaniin itti wal daangeessituudha hiikaa guddaa qaba. Yaadatta ta'a waggootii lamaan fi walakkaa darban keessatti daddabarsi meeshaa waraanaa seeraan ala akka malee ammaateet sodaa guddaa uumeetiin jira biyya kana keessatti sodaa guddaa uumaa turuun isaan beekama asitti meeshaa waraanaa qabamee akkas ta'e jedhama. Erga naannoo Sumaalee olaantummaan seeraa kabajameen booda rakkoon duraan naannoo Sumaalee Itoophiyaa keessa ture sun garamitti naanne yoo jenne gara kaaba Itoophiyaa kanatti bakka amma Humaraa fi raayyaan ittisaa amma to'ate kana jechaadha achitti naanne.
kallattiidhaan naannoon Tigraay akka carraa ta'ee ka daangaa isa irratti argamti humaraa jiddu galeessa godhatanii meeshaa waraanaa kun hanga jiddu galeessa Awurooppaati kallattiisaniin deddeebi'aatiin ture jechaadha. Suudaan keessa qaxxaamuree deddeebi'aatiin ture meeshaa waraanaa kun gara biyyaatti as seenaa bakka adda addaatti rabsama jechaadha. Buufannaa xiyyaara humaraas dabalatee boordarii baay'ee daangaa baay'ee gara raayyaan ittisa to'ateen booda raayyaan ittisa biyyoolessaa gara fuulduraatti injifannoodhaan marfama keessaa ture keessa ba'uudhaan deebisee haleellaa guddaa uumuudhaan jara warra akka diinummaatti gochaa ammeenyaa raawwate kana barbadeessuudhaan bakka hedduu achiin booda injifannoo gonfachaatiin kan dhufe waluma tokko sii dabaluudhaaf hadda feesbuukii isaanii irratti muummeen ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed hanga ammaatti bu'aa argame walumatti qabatti gabaabinaan yommuu ibsanitti maal jedhanii hanga ammaatti tarkaanfii raayyaan ittisa biyyoolessaa deebi'ee humna addaa naannoo Tigraayitii fi garee TPLF bobbaase kana irratti fudhateen kibbi lixa Tigraay guutummaan guututti bilisoomee jira jedhaniitiin kaasanii idumaayyuu raayyaan ittisa naannoo kana to'ate maal gochaa jiru deeggarsa namoomaatii fi gargaarsa adda addaa uummataaf gochaatiin akka jiru yaada ministeera muummee maxxansan kana irraa hubachuun danda'ama jechaadha. Kana maaliif kaasuun danda'ama? Naannoon kibba lixa Tigraay jechuun bakka badhaadha. Magaalota adda addaatu keessa jira jechuudha. Shiraaroos dabalatee akkasumas Aduwaas dabalatee hedduu bakka baay'ee ta'uu danda'a. Kanneen of keessaa kan qabu waan ta'eef amma gara deeggarsa namoomaatti ce'aa jiraachuu isaa haala ittiin odeeffannoo ibsantu jira jechaadha kan Muktaar. Tole waa'ee mallixa Tigraayitiin wal qabatee wanti gabaafamaa jiru tokko maal inni naannoo kanatti raayyaan ittisa Suudaanis raayyaa ittisa biyyaatiin waliin qindaa'ee daangaa cufee jira. Lola keessa galuu duun taane daangaa isaanii cufanii jiru jechaadha. Daangaa jarri waan garaa garaa ittiin galfatan jenne kana torbanuma kana keessa meeshaalee waraanaa adda addaa achiin dhoksaan galuuf ture to'achuu isaaniillee miidiyaalee hawaasaa irratti illee miidiyaalee kan irratti illee akkasii qabamee jira. Kanaaf carraan jaraa itti dhiphataa deemaa jira wanni baay'ee rakkoo keessa jiran jedhanii ilaaluun inuma danda'ama. Egaa wanti gara biraa ka amma humna qilleensaatiin wal qabatee jiru isa dura garuu meeshaalee waraanaa gurguddaa qabnaa jedhanii dhaadataa turaniiru jarri fagootti illee warra fagoo waraana kana fagoo irraa ajajullee bakkuma jiranitti itti dhaqqabuun hin dandeenyaa waan jedhu kaasaa turaniiru. Yeroo ammaan kana haga ammaatitti waan akkasii harkaa qabaachuun jara wanni mirkanaa'ee jiru ka jiru ammoo raayyaa ittisa biyyaa barbadeessee jira. Ragaa haga amma ministeerri ittisa biyyaa kennaa jiruun meeshaaleen akkanaa kunniin barbadaanii jiranii. Egaa kaayommaan guddaan opereeshinii kana inni jalqabaa kana jechaadha. Akka jarri haleellaa cimaa hin raawwanne naannoo san irraa bahanii gara biraatti akka hin raawwanne humna isaanii tajaajila ala godhuu kun raawwatameera jedhamee himamee jira. Egaa ka humna qilleensaatiin wal qabatee ka jiru humni qilleensaa Itoophiyaa beekamaadha. Afrikaa keessatti humnoota qilleensaa akkaan cimaa jedhaman keessatti ramadama. Yeroo ammaan kana naannoo Tigraay keessatti iddoowwan taargeetii inni barbaadutti argaman hunda isaa deemee rakkoo tokko malee rukutaa akka jiru ajajaan humna qilleensaa Itoophiyaa meejar jeneraal Yilmaa Mardaasaa gabaasanii jiru. Rakkoo tokko malee taargeetii barbaachisu taargeetii filatamuu wantoota garaagaraa isaan itti fayyadamuu danda'an jedhamee yaadame hunda isaa barbadeessuu dipoowwan meeshaalee waraanaa isaan bakka garaagaraatti kuufatan akkasumas boba'aa isaan itti fayyadamuu danda'an kun hundi jala barbadaa'uu isaa dura xayyaara rukunnaa jedhanii ka odeessan hundi isaa soba ta'uu isaa mirkaneessanii jiran Muusaa. Asuma irratti waa'ee humna qilleensaa tarkaanfiin humna qilleensaa fudhate kanarratti wanuma tokko dabaluudhaaf miidiyaalee odeeffannee jechuudha. Maal jedhanii meejar jeneraal Yilmaa Mardaasaa inumaayyuu miidiyaaleedhaaf ibsa kennaniin miidiyaalee OBN dabalatee jechaadha. Miidiyaalee adda addaatiif miidiyaalee tamsaasaatiif akkasumas maxxansaatiif ibsa waliigalaa haala hanga ammaatti tarkaanfiin humni qilleensaa Itoophiyaa fudhate yommuu kaasanitti dhimmootiin ati amma miidiyaalee obeeffattee kaafte akkuma jiru ta'e waa'ee olola isaaniitti kan kaasanii isaan bal'inaan jechaadha ibsa kennan kana keessatti maaliidha meeshaa waraanaa ammas yeroo barbaannetti kan itti fayyadamuu dandeenyu as teennee Finfinnee jiddu galeessa teennee paaswordii isaa jechuudha
qulfii isaa qollofuu kan dandeenyu teekinooloojiitti fayyadamne beekumsa saayinsii fi teekinooloojiitti fayyadamne cufuu kan dandeenyu baay'ee cufneera. Dha'uu qofaa miti boruu amma naannoo suroo taatame baasii guddaadhaan kan bitame Itoophiyaan birmadummaa ishee eeguudhaaf teekinooloojii ammayyaa meeshaalee waraanaa irra gahan kan bitatteedha. Kana milishaa fi humna addaa bobbaasaniitiin fudhanne jedhanii erga raayyaa ittisaa irratti gocha ammeenyaa raawwataniin booda misaayilota faatu keessatti argama. Wanti nama ajaa'ibu immoo rookeettiiwwan adda addaa keessatti argamu. Meeshaalee kanneen kabbaru faayidaa kennuu danda'anii inumaayyuu asuma finfinnee teennee jiddu galeessa teennee raadaris waa hundaa jechaadha. Raadarii qilleessaa jirti dhaadachaa turtes kan fudhatan raayyaa ittisaa irra asumatti faayidaan ala goonee jiran. Faayidaan ala goonee jechuun isaanii kun qilleensaan dhoofne jechuu qofaa miti. Teekinooloojii beekumsa teekinooloojii gaafata. Hubannoo teekinooloojii gaafata. Kana hojjechuudhaaf immoo kiruu gaafata. Garee gaafata. Gareedhaan waan hojjetamuudha. Garee akkanaa kan akka raayyaa ittisa biyyoolessaatti kan qindaa'ee fi waan akkanaa kana hojmaata hojiirra oolchuu kan danda'u gonkumaa dandeettii fi ga'umsa akkasii akka hin qabne osoo beekamu kana goonee osoo jirru misaayilaa rukunnaa qilleensa Tigraay irra xiyyaara tokko akka hin balaliine jedhaniitiin hanga labsuutti ga'uu isaaniitis kaasaniitiin jiru. Maaltu isaan dhoowwiree jiraniin umaayyuu Meejar Jeneraal Yilmaan Mardaasaa maaltu isaan dhoowwe nuuf gaddanii garaa isaan nyaanne moo egaa waan akkasii dandeettii kan qabaatan taate maaliif achi ta'anii ta'e Finfinnee dhoofna akkas goona jedhaniitiin olola kana xurumbaa afuufaatiin kan turan maaltu isaan dhoowwe kallattii kanaan haalatti kasantu jechaadha. Loojikii maanuu yommuu ilaallamutti gareen kun ololaan kan beekamu. Isaan inumaayyuu ajajaa waraana humna qilleessaa Itoophiyaa kun maal jedhanii kan dabalanii waggootiiwwan 27 darbe hunda shiraa fi olola sobaa adda addaa asiif achi raasuudhaaf micciiruudhaan uummata burjaajessaa biyya bulchaa ture jedhanii uummata sobaa akka turan kallattii kanaan kan kaasan. Isaan qofti miti. Itaamaajoor Shumiin raayyaa ittisa biyyoolessaa torbaanuma kana keessa kan muudaman dura ittaanaa kan turan Jeneraal Biraanuu Juuliyaatis ibsa kennaniitiin jiru jechaadha. Hanga ammaatti bu'aa argamee fi olola achi asii hafarfamu kana ilaalchisuudhaan ibsa miidiyaaleedhaaf kennanii dura isaan illee amma kaafni kanaadha. Bal'inaan dhabni dubbii isaanii dubbiin ijoon kanuma ta'uu isaatti kan kaasuun kan danda'amu. Akkasumas duratti kan kaafne Leetanaal Jeneraal Baacaa Maal kaasanii gara taankii 5 fudhataniitiin turan yeroo raayyaa ittisa biyyoolessaa irratti tarkaanfii fudhatan kaaba Itoophiyaatti bakka daangaa Suudaanii wal daangeessanitti fudhataniitiin turan tokko gubaniit sadi deebi'eetiin jira sadi tokko faayidaan haalatti godhantu jira jedhanii kallattii kana haalatti kaasantu jira kaa Muktaar. Tole waa'ee amma meeshaa kana qabnaa haleellaa akkasii raawwannaa kana goona jechuu isaaniitiin wal qabatee wanti Jeneraal Baacaan jedhan tokko maal inni somni akkana aadaa isaaniitii jedhan. Meeshaa akkasii qabnaa kana goonee kana taanee ka jedhu aadaa isaaniiti. Afaaniin niwukileerallee hidhataniiru jedhan. Garuu qabatamaan hin jiru malee jedhanii miidiyaaleetti ibsa kennaniin himanii jiru. Wanti gara biraa dhimmi xiyyeeffannaa barbaadu tokko ibsa amma tibbana kennamaa jiru keessatti haganaa kana kennamaa jiru keessa wanti ilaallamuu irra jira tokko maal inni siviilotaaf of eeggannaa godhamaa jiru. Warra lola keessa hin jirre jechaadha namoota loltuu hin taanee fi ajajaan humna qilleensaa Meejar Jeneraal Yilmaa Mardaasaa maal jedhan of eeggannaa cimaa godhaa irraa jedhan akka namni nagaa tokko akka hin tuqamne akka hin miidhamne. Xayyaaronni gaafa opereeshinii bobba'anii bakka tokko gahanii siviilotatu miidhamuu danda'a jedhanii yoo shakkan wanti shakkan tokko wanti sodaatan tokko jiraate boombii qabatanii fe'anii deeman san uduu hin buufne fa deebi'anii of eeggannaa kana ga'utu godhamaa jira jedhanii qondaaltonni waraanaa adda addaa yeroo garaagaraatitti ibsa kennaa jiranillee kana bal'inaan kaasaa jiru jechaadha. Of eeggannaan cimaan godhamaa jiraachoo haa ta'uuti ibsaa ammaa kennamaa jiruun wanti ilaaluu hin danda'amu miidiyaalee bal'inaan ka gabaasaa jirani lafa baay'ee gallakkisanii dhiyeessaa jiraachoo humni isaanii irra jireessi isaa sanuu ijoollee xixiqqoodha baay'inaan amma sooshaal miidiyaa irratti bal'inaan deemaa jira ka jarri leenjisanii waraana bobbaasan baay'een isaanii harka kennatanii booji'amaa jiraachoo argisiisa. Hundaafuu wanti gara biraa tibba kana ta'e garee kanaan wal qabatee seerri labsamee jira. Manni marii federeeshinii dhimmi naannoo heera mootummaatiin aangoon mana marii federeeshiniitiif kenname manni marii federeeshinii mootummaan dhimma kana jidduu akka seenu
isatu ajajee jira jechaadha mootummaan dhimma kana jidduu seenee tarkaanfii seeraa akka fudhatu ajajuu isaa miidiyaaleen garaagaraa faanaan waaltaan miidiyaaleen adda addaa gabaasanii jiru raayyaa ittisa biyyaatti poolisii federaalaa bobbaasee seera dabe kana bakkatti akka deebisu kanaafillee sababaa isaa kaahee jira tarkaanfiin kun fudhatamuudhaaf wanti sababaa ta'anii finqila humnaan deeggarametu naannoo sanitti ka'e jechaadha. Kunin mootummaan jiddu galeessaa jidduu akka seenuu fi waan gahaa ta'u seeraan gahaa ta'u keessaa tokko kana finqilli humnaanoo deeggaramee finqilame mootummaan tarkaanfii fudhachuu akka danda'u inni gara biraa heerri mootummaa illee balaa irra bu'ee jira jechaadha. Gochaawwan naannoo sanii raawwatamaa jiru heera mootummaa kan diigu ta'uu isaa manni marii federeeshinii kaasee jira. Haaluma kanaan mootummaan federaalaa garee tarkaanfii fudhataa jira. Kana malees manni marii federeeshinii kunin bulchiinsi addaallee akka hundaa'u bulchiinsi yeroo naannoo Tigraayitti akka hundaa'u mootummaan federaalaa akka hundeessu ajajee jira. Bulchiinsi akkamii akka hundaa'ullee seera ajajni kun ittiin baheen tarreeffamee jira. Aangoon isaa maal godhu akka qabu kanallee kaaseera. Kana malees manni marii bakka bu'oota ummataas walgahee innis murtii tokko dabarsee jira. Mirga himatamuu hooggantoota TPLF shororkeessummaadhaan nan shakka jedhee abbaan alangaa waliigalaa federaalaa nan shakka jedhee irratti dhiyeessee manni marii bakka bu'ootaa laaleetiin egaa jarri kunis mirgi himatamuu isaanii akka irraa mulqamu ta'ee jira jechaadha Muusaa. Asumarratti kaasuudhaaf lakkoofsaan gara 39 ta'u abbaan alangaa waliigala federaalaa yaada murtee mirga himatamuu dhabu hooggantoota TPLF kanarraa akka ka'uu fi mana marii bakka bu'ootaatiif dhiyeesse kana sagalee guutuun raggaasee manni marii bakka bu'oota uummataa isaan 39 kanneen keessa adda dureedhaan kan maqaa eeres jira jechaadha. Tokko Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el amma naannoo Tigraay yaanatu pirezidaantii jedhanii kan achuma dimtsa wayyaanee fa'aan televezyiinii wayyaaneetiin kan bookkisan akkan goona kan jedhani Geetaachoo Raddaa ta'anii isaanii kan bookkisan ibsa adda addaa kan kennani. Tokko Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el akkasumas obbo Asmallaash Walda Sanbatis akkasuma obbo Asmallaash Walda Sanbati kun miseensa mana marii bakka bu'oota uummataa turanii ijaan kalaamsuudha kan ijaan arganii ogeessa seeraatii waa hedduu shira xaxaatiin kan turan jechaadha. Ijaarlee arguu baatanii yaadaa fi sammuudhaan waa argu waan ta'eef shira adda addaa akkasumatti yaadaa deebi'anii shira haala akkasiin haala xaxantu jira jechaadha. Isaanillee keessatti argamu. Obbo Abbaa Isaayyaadha kan sukkaara lafaa fixan jedhamee yeroo tokko uummata biyya keenyaa hunda biratti maqaan kun beekamaadha. Bakkatti isaan deefnedheeti yeroo amma fakkeenyaaf maaster pilaaniin jijjiiraman duratti mormiin guddaan ka'atiin ture yaada hamaa kan bulgaafatan keessaa isaan tokko Obbo Abbaa Isaayyeen isaanillee keessatti argamu mirgi himatamuu isaanii sarbameetiin jira murteedha manni marii bakka bu'oota uummataa dabarse kanaan jechaadha. Kun ambaasaaddarri Addis Alam Beellamaat isaanis akkasuma irraa ka'eera. Kun immoo ganamuma galgala televezyiinii Tigraayiitiif akkasumas televezyiinii wayyaaneetiin kan jedhamu DW'dhaan kan bookkisanii fi jecha isaaniitiin kan misaayila maqalee ta'anii Itoophiyaa gubaatiin turan arrabaan jechaadha. Ka duratti jeneraalonni kaasan tokko Geetaachoo Raddaati. Achuma maqaleen ta'anii misaayila arrabaan fixiru. Inumaayyuu asirratti waan tokko kaasuudhaaf isaanis ugguramaniitiin jiru Muktaar kaa keessumatti hordoftoonni qophii kennaa kun akka waan tokko kana hubatan gochuudhaaf. Googiliin irratti suuraawwan adda addaa footoo adda addaa sarchi gochuudhaan biizii ta'aniiru akka malee jechaadha. Xiyyaara jeettii Itoophiyaa kan raayyaa ittisaa kan humna qilleensa Itoophiyaa rukunnee buufnee jirra jedhanii yeroo lama labsanii televezyiinii Tigraayitiin achi ta'anii Geetaachoo Raddaa misaayila arrabaan fixiruudhaan kan beekaman isaan maal jedhanii as fuudhee BBC'n isaan saaxileera. Xiyyaarri Itoophiyaa keessatti kuffifni jedhanii Geetaachoo Raddaa kaasan kun abadan Itoophiyaa keessaa miti kijibaa fi don't manipulate
such kinds of picture jira. Inuma BBC gabaasa isaatiin jechaadha. Akka ifoomsettiin kun xiyyaara Itoophiyaa keessa kufe osoo hin taane kan biyya biraa keessa kufe. Kan Yemanii keessatti kufe jechaadha. Kan Yemanii keessa kufe fakkeessanii kan Ruusiyaa keessa kufe fakkeessanii as dhiyeessuudhaan propagaandaaf itti fayyadamuun kun gareen kun hammam meeshaalee waraanaa gurguddaan jarri argisiisanillee kan sobaa ta'uu kan sobaa ta'uu saaxileera BBC'n jechaadha. Kana maaliif kaafnaa Geetaachoo Raddaati kun kan oggurame jechaadha. Kun immoo obbo Atsbahaa Ragaawiiti. Kunni warra duubaan taa'ee maandisoo warra shiraan beekamuuti. Maandisoota warra maafiyaati kunniin jechaadha duubaan taa'anii kan wanna godhan kanaan beekamu. Isaan kanneen birootis akkasuma irratti mirgi matamuu dhabuu isaanii irraa kaafameera. Dhimmo tokko qofitti dabalee gara kan keessatti deebisuudhaaf wayitii ammaa kanatti bakki isaan itti da'eeffatan turtii isaanii waggootii lamaatiif achiin duraatti illee tulluuf tullubbee keessatti goda ijaarataniiru, mana ijaarataniiru, bakka adda addaa ijaarachuun isaanii beekamaadha. Haa ta'u malee humni basaasaa raayyaa ittisa biyyoolessaa odeeffannoo dhabeechuun hin danda'amu. Keessumattuu analisiin xiyyeeffannaaf xiinxalliin adda addaa miidiyaaleedhaan kennamaatiin jiran kana jechaadha. Dhawaataan ta'uu danda'a. Amma bakki isaan shakkaman Maqaletti wal guuranii wal qarqabanii achi turuun isaanii beekamaadha. Maqalee wayitii ammaa kanatti fageenya irraallee ta'u kallattii afuriin marfamteetiin jirti. Raayyaa ittisaatiin jechaadha. Kallattii afuriin marfamteerti fageenya irraa. Akkuma duratti kaafne kibba lixa Tigraay irratti raayyaan injifannoo gonfachaa dhufe kallattii saniin haalli itti oofaatiin jiru jechaadha. Keessumattuu gara gubbaatiin immoo akkasuma raayyaan ittisaa daangaa Eertiraatii asitti jechaadha. Raayyaan ittisaa karaa kanaan marseera kallattii biraatiinis karaa Aksuumiitiin haala itti marfamamtu jira jechaadha. Roga hundaan gara Xooranaatiinis marfamaniitiin jiru fageenya irraa jechuudha. Kun jechuun hordoftoonni qophii kana akka odeeffannoo dogongoraa karaa dogongoraatti hin hiiknee fi fageenya irraa kun Maqaleen sarkilii keessa yookaan korboo keessa seenteerti jechuun hin danda'ama. Kana kanatu jira jechuudha. Waa hundaafuu maal ta'uu danda'ani tareetii jarri kun kan jedhu mee xiinxalliidhaa fi sona ogummaa asirratti akka hordoftoonni keenya hubannoo argataniif jarri kun itti aananii kallattii hundaa marfamaniiru. Gochaa raawwatan kana qaanii malee raayyaan ittisaa baay'ee onnee guutuudhaan onnatee haleellaa isaanii irratti cimseetiin jira. Xumurri isaanii maal ta'uu danda'a jetteetii yaadamee akka nama tokkootti? Tole xumurri isaanii maal ta'uu danda'a namni ogummaa waraanaa qabu xiinxallee gaariidha. Garuu miidiyaaleen garaagaraa immoo itti baasaa jiran maal inni miidiyaalee garaagaraatiin dhaamsi isaanii darbaa jiru. Mariin ammallee yeroo marii jira mari'achuu dandeenya waan jedhu kana jijjiiraa jiru jechaadha. Kana dura jalqaba irratti miidiyaaleen bal'inaan gabaasaa akka turanitti meeshaa akkasii qabnaa haleelaa jirra akkas goonaa hin deebifnaa hin injifannaa waan jedhu wanti haasa'amaa ture jechaadha miidiyaaleen kan dhiyeessaa turani. Amma gara boodaa kana dubbiin itti jabaannaan araaraa haa araaramnuu hin dubbannaa gara araaraa haa dhufnu waan jedhu kana kaasaa jiranii dhumti isaanii araara jedhanii baatanis amma ministeerri muummee wanti jedhan maal inni mariin tokkoyyuu hin jiru jedhan. Opereeshiniin kun galma qaba. Galmi opereeshinii kanaaf taa'ee jiru jira. Galmi tokkoffaa humni jarri bakka jiran san irraa fagoo irratti dhiibbaa ittiin gahuu danda'an humna san harkaa fashaleessu humni sun fashalaa'ee jira. Namoota kanneen seeratti dhiyeessu galmawwan kunniin guutumaan guututti haga galma hin geennetti mariin tokkoyyuu hin jiru jedhanii dhimma kanarratti ibsaa kennuudhaaf kan aangeffamani sekereetariyaatiin odeeffannoo dhimma kanaa ambaasaaddarri Ridwaan Huseenis kanuma kaasan jechaadha. Mariin tokkoyyuu amma wanti marii ta'uu hin jiru haga galmi kun guutamutti jedhaniiru. Gaafa lubbuun dhufte araara kadhachuun hin oolu garuu ambaasaaddarri Ridwaan Huseen waan dabalantu jira achirratti kaa Muktaar maal jedhanii qaawwantu wayii mammaaksi tokko dabala. Warwaattus hattuu fi quceen hin ooltu jedha Oromoo yoo mammaaku qucamuun isaanii hin hafu jechaadha. Ambaasaaddarri Ridwaan Huseen asirratti gabaabsatu waan tokko kaasuudhaaf erga amma yaadatti kaafte kana jedhaniin booda haala dureewwan gama mootummaatiin barbaadaman shakkii malee qophii tokko malee hin fudhatan taanaan mariidhaa fi balbalti cufamtu guutummaan guututti hin jira jechuu hin dandeenyu jechaadhaan afaan dippiloomaasiitiin ibsanii kanas jechaadhaan maal jechuudha hanga ammaatti meeshaalee waraanaa saaman kana kan dhaamee barbadeeffamee jiru akkuma jiru ta'ee kan amma hanga ammaa saaman kana humna addaa hidhachiisan kana tulluu fi tullubbee keessatti wanta adda addaa
ilma namaatiif jireenya ilma namaatiif faratan kanneen ruuqaa turan kanneen dabalachuu danda'a. Isaan afaan dippiloomaasiitiin haa kaasanii malee. Biyya keessa duulli balaaleffannaa bal'inaan adeemsifamaa jira. Naannolee garaagaraa keessatti manni hiriira bahee balaaleffataa jira. Gochaa raayyaa ittisa biyyaa irratti gochaa suukanneessaa reeffa amma kaafne kana raawwachuu jara kanaatiin. Kana malees kennaa garaagaraa kennaa jira. Kutaaleen hawaasaa adda addaa inni kun loon horii jechaadha, hoolaa, re'ee, sangaa waan garaagaraa, midhaan waan adda addaa homa qabu namni gumaachaa jira. Egaa kun cimee itti fufee jira jechuun hin danda'ama jechaadha Muusaa. Dhimma kana osoo hin goolabin yaada tokko qofti dabaluudhaan boordiin yeroo dhimma kanaaf hundeeffame ibsa akka kennetti immoo odeeffannoon kenne jechaadha. Odeeffannoon miidiyaaleedhaaf kenne akka ifoomsutti gareen kun akka du'aa jiru beekateera. Du'ee jira jechuun danda'ama. Cinaan isaa tokko du'ee jira, laamshee jira. Akkuma jeneraal Baacaan jedhanitti allaattii kooli takka dhaame kooli takka hin barartu haala jedhanitti ibsantu jira jechaadha. San qofti sun taane cinaan isaa tokko du'eetiin jira jechaadha. Abdii jiraachuu itti dukkana'aatiin jira yeroodhaa gara yerootti jechuudha. Tariitii maalidhaa gareen kun ammas qaamota adda addaa gochaa shororkeessummaatiif leenjisaatiin turee fi ergama kennaatiif tureen jiddugala biyyaatti jechaadha. Magaalota adda addaa keessatti keessumattuu Finfinnee fi naannoo Finfinneetti argaman irratti boombii dhoosuudhaan waan adda addaa gochaa adda addaa dhoosuudhaan uummata rifachiisuudhaaf yaaluu waan danda'u. Uummanni kana beekee qaamota nageenya tasgabbeessan cinaa dhaabbate wanta shakkoo qabaate hatattamaan eeruu kennuun dirqama akka ta'e haalatti odeeffannoon kennametu jechaadha. Kun dirqama. Tole kan biraa dhumarratti anis wanti dabalu tokko dhalattoonni naannoo Tigraay guutuu biyyaa keessa biyya isaaniiti iddoowwan garaagaraa keessa jiraatanii beekamaadha. Jarris sodaan tokko akka isaan galuu hin qabne ministeerri muummee illee kaasanii jiru. Dhimmi kun dhimma saba Tigraay irratti xiyyeeffatu waan hin taanee fi garee tokko irratti kan xiyyeeffatu wanni isaan sodaachisu akka hin jiraanne ministeerri muummee kaasanii jiru. Mirga isaaniiti biyya isaanii keessa akka fedhanii jiraachuu akka danda'ani. Bulchitoonni godinaalee magaalota garaagaraa illee waan kana deddeebisanii kaasanii jiru. Wanni shakkita wanni sodaatan tokko hin jiru mirga guutuu qabdanii waan jedhu kaasanii jiru. Egaa dhimmi kun dhimma cimee itti fufaa jiru waan ta'eef fuula duratti itti deebuun kenna nafu kanumaan gara dhimma biyya alaatti itti suuqee. Eeyyanika ajandaan keenya lammaffaan waa'ee diddaa Tiraampiiti. Doonaald Tiraamp pirezidaantii amma filannoodhaan aangoorraa kaafamaniitiin sagalee uummataa pirezidaantii dhabanii pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp bal'inaan torbaanota darban keessatti waa'ee filannoo Ameerikaa kana kaasaatiin turreerra. Filannoon kun fala guddaa argateeti akkuma qophii keenya sona miidiyaa torban darbeen sonnetti Joo Baayiden bakka bu'aan paartii Dimokiraatii sagalee caalmaatiin sagalee guddaadhaan keessumattuu sagalee ajaa'iba jedhameen injifannoo gonfatee pirezidaantii filatamaa ta'uu isaanii kan itti foome. Achiin booda Doonaald Tiraampiin cadhifnee filannoon hatameera sagaleen nu jala hatamee jira jechuudhaan miidiyaalee foormaalii yookaan miidiyaalee kallattii qofti miidiyaalee gurguddoo irratti osoo hin taane Tiwiitaraa fi fuula Feesbuukii isaanii kanaan ifachaa jiraachuu isaaniitti kan arginu kaa Muktaar. Tole Tiraamp mo'amuu isaanii miidiyaaleen addunyaa bal'inaan gabaasanii jiru. Miidiyaalee qofa miti. Hoggantoonni addunyaa biyyoota hedduu Tiraamp mo'amuu isaanii beekanii nama haarawaa dhufee waliin hojjechuudhaaf baga gammaddanii baga mo'attan jedhanii Joo Baayiden kun bilbilaan kun barreeffamaan ergaa baga gammaddee dabarsaafii jiru. Amma maal baasee CNN maal jedha Tiraamp didanillee dubbii wal jijjiiraa jirti waan jedhu wanti fuula isaa irratti baasee jira CNN. Joo Baayiden amma akka pirezidaantii Ameerikaatitti socho'aa jiranii waan jedhu kaasanii fuulli isaanii gammachuu qabaa. Biyyoonni addunyaa itti bilbilaa jiranii waliin dubbatanii miidiyaa irratti ganamaa galgala dhiitee bariitee kan mul'atan Joo Baayiden Tiraamp amma gara duubaatti deebi'aniiru akka kana dura ganamaa galgala televezyiinii irratti hin argamanii hoggantoonni biyyoota addunyaa isaanitti bilbilan hin jiranii isaanis kan itti bilbilaa jiran hin jiranii kana malees hojiis eegalaniiru waan jedhu kaasanii garee ce'umsa
gahee cimsaa hundeeffatanii haala jiru qoratee garee caasaa hundeeffachuu isaan dandeessisu hundeeffatanii hojiitti galanii jiru jedhee CNN kaasee jira. Aljazeeraan illee waan kana kaasee jira. Rakkoon guddaan amma Ameerikaan keessa jirtu tokko dhibee COVID-19 akka ta'een beekama. Garee waan kana hojjetullee rakkoon guddaa ni amma isaa eeggatu akka gaafa hojiitti seenanitti isaa eeggatu kanas kaasee gabaasee jira. Garuu ammayyuu Tiraamp tole hin jenne. Ofii tole jechuu dhabuu qofa miti amma dubbiin guddaan jiru. Warri Ripaabilikaanota aangoo irra jiran baay'een isaanii akka didanis taasisanii jiru. Silaa seera mootummaa Ameerikaatitti maali namni tokko yoo mo'ate daddafaan ani mo'amee jira baga gammaddee jedhee namni aangoo irra jiru jechaadha nama san hojii itti argisiisa. Wanti barame dhimmoota gurguddaa addunyaa guutuu irraa waraana qabdi Ameerikaan nagaa addunyaa guutuu Ameerikaanota hojjeta dhimma kana nama kana shaakalsiisan jedha seerri isaanii. Pirezidantichaa fi warri nagahaa warri tikaa humni waraanaa wanti garaagaraa kunniin guyyaa guyyaadhaan yeroo yeroon odeeffannoo kennaafii deeman odeeffannoo kana obbira kaayanii nama kana waliin fudhatanii jedha seerri isaanii garuu haga ammaa dideera namtichi guyyaa 10 olii kana didaa jira gareen hundaa'e kun waajjiroota garaagaraa dhaqee nu shaakalsiisaa waan jiru haalaallu gaafa jedhanii jara kanas fixirsanii ofirraa deebisaniiru ajaja hin ajajaminaafii jedhu waan kennaniif jechaadha Tiraamp kanumarraa kaasee ministeera dhimma alaa isaanii Maayik Poompiyoo os gaafataniiru warri dimokiraatota pirezidantii isaanii waan mo'ateef jechaadha isaan gaafa waan kana gaafa miidiyaatti himanii ceemsaa qophooftanii jedhee gaafateen gaazexeessaan tokko Pentagon jedhanii waajjira sadarkaa addunyaatti beekamaa ta'e ministeera dhimma alaa State Department jedhuuni isa kana isaantu hooggananii ceemsaa qophooftanii jennaa qophoofneerraa jedhanii akka qoosaa godhanii jecha qophoofneerraa Tiraamp marsaa lammaffaatti bulchiinsa Tiraamp marsaa lammaffaatti ceesisuudhaaf qophoofneerra jedhanii dhimmi kunniin Ameerikaanota biratti sodaa guddaa uumeera Muusaa. Amma akkuma kaaftetti CNN qofti sun taane miidiyaalee hedduutu dhimma kana ajandaa godhateera Aljazeeraa dabalatee keessumattuu miidiyaaleen Ameerikaa bebbeekamoon miidiyaalee maxxansaa keessaa tokko New York Times gaazexaa beekamaadha ni beekta isaa fi baruuleen Times jedhamu dhimma kana analysis xiinxalii guddaa dhiyeessaniitiin jiru. Osoo samiin illee gadi sixxeeti osoo ardiin tun illee bututtee bu'aan filannoo kun abadan hin jijjiirama jedhameeti hin eeggamu kallattii jedhuun qorannoo irratti kaasanii haalatti gabaasantu jira miidiyaaleen kunniin lamaan telegiraaf illee kanuma dhugoomse telegiraafii gaazexaa biyya Ingiliziiti beekama The Telegraph kan jedhamu innillee kanuma dhugoomse maal kaasanii miidiyaaleen gugurdoon kunniin inumaayyuu Seenaa Ameerikaa keessatti uummata baay'eetu barana akka filate torbee darbe yoo kaafnes akka lakkoofsa warra Awuroopaanotaatti bara 1968 uummanni baay'ee filatee ture yaa'ee jechaadha. Bal'inaan gamtaadhaan yaa'ee filannoo gaggeessee ture yeroo san lakkoofsi uummata filannoo filatee miiliyoona 100 fi miiliyoona 48 ture jechaadha. Odeeffannoo miidiyaalee kanneen irraa argee akka ifoomsutti bara kana keessa garuu kan filate sanii ol ta'eetiin argameetiin jira. Bara kana keessa waliigalaan filannoo kanatti bayeetiin kan filate osoo rakkoon dhibee koronaa jirutti uummata miiliyoona 100 fi uummata miiliyoona 50tu sagalee isaa kenne. Tiraampii fi Joo Baayidiniin wal maddii qabdee yommuu ilaaltu elektoraal kolleejii vootii torbaan darbeelee kaasaatiin turre 290 argatan. Joo Baayidin bakka bu'aan Dimokiraatii jechaadha pirezidaantii filatamaan amma Tiraamp 214 irraa achi shunquuquu hin dandeenye achillee siquu hin dandeenye achumatti hafan jechaadha. Kun filannoo hatamuu sun taane Ameerikaanonni hammam sagalee isaaniitiin waan barbaadan murteessuu akka danda'an kan agarsiisu ta'uu isaati miidiyaalee hedduun kan gabaasan garuu lakkoofsa ummataatiin wal maddii qabdee kan Tiraampiitii fi akkasumas kan Joo Baayidinii wal madditti yommuu kaaftu sagalee uummanni Joo Baayidiniitiif kenne miiliyoona 5 caala ka Tiraamp jechaadha. Kun maal agarsiisa uummanni Ameerikaa sagaleedhaan Tiraampiin amma si ga'ee jira hinga kana caalaa itti deemuu hin dandeettu jedhee achuma irratti oggureetiin jira jechaadha. Tiraamp almaan booda wanta godhan hin jiru. Ammattuu mo'amuu isaanii wanta tokko tokko afaan baasanii hin kaafne malee yommuu xiinxallamutti gabaasota miidiyaalee irraa yommuu kaanutti fuula Tiwiitaraatii fi fuula Feesbuukiitii fi sooshaal miidiyaatti fayyadamu malee
miidiyaalee kallattii fi miidiyaalee bebbeekamoo addunyaatti as ba'anii ibsan kennine fakkeenyaaf guyyaa yaadannoo waraana Kooriyaa irratti waraana san yaadachuudhaaf taasifame irratti waa'ee filannoon hatameera election fraud jedhanitti wanti tokko hafuura hin baafanne. Garuu erga sirri sun raawwateen achi as deebanii maal godhan Tiwiitara isaa irratti filannoo ammoo hadhee jira filannoo hatamee jira jedhan. Maaltu miidiyaalee bebbeekamoo irratti akka dubbachuu isaan dhoggeef isaan ukkaamsa hin beekamu. Amma kun jechuun maal jechuudha yommuu xiinxalameetiin ilaallamutti miidiyaalee kallattii irratti dubbachuu dhabuun isaanii kun mo'amuu isaanii suutuma suuta dhandhamachaatiin jiran malee asii ol deemuu hin danda'ani. Gareen isaa amma katama duratti kaaftee warri Riippaabilikaanii hanga barbaadoo isaan duubaan jiraatasi humni seekuriitii Ameerikaa baay'ee kan namatti tolu. Fakkeenya addunyaas ta'uu kan danda'u raayyaa ittisaa haa ta'u poolisii haa ta'u qaamotii adda addaa caasaalee istiraakcharii adda addaa qabu jarri dhimmoota aangootiin to'atan jechaadha. Yoo Tiraamp bikkaa dabarsan seeraan gaafatamuu haalli itti danda'anis jiraachuu akka jiru kan ta'e ta'uusaa miidiyaaleen haala ittiin dhimma kanas kaasantu jira kaa Muktaar yommuu ilaallu. Tole amma isaan wanti abdatanii lafarra harkifataa jiran garuu baasa wanni tuniin seenaa Ameerikaa keessatti namni mo'amuu isaa miidiyaalee garaagaraatiin ibsamee bifa garaagaraatiin labsamee didanii bultii haganaa bulan jira jechuun yeroo dhiyoo keessatti wanni akkasii dhagaameetu hin beeku. Namichi fedhii guddaa qaban biyya kana marsaa lammaffaa illee itti ce'anii bulchuudhaaf ana malee namni rakkoo Ameerikaa furee danda'u hin jiru. Rakkoo Ameerikaa anatu beekaa jedhanii yeroo baay'ee dubbatanii kanarraa ka'aniiti ka aangoon tun garaa nyaatteenii ka ammallee irrumatti lafa maraa jirani. Wanni amma maafiyaa ta'e tanaa illee wal fakkaatu warra Tigraay illee TPLF hoonu bulchine malee Itoophiyaan bittinnoofti jedhaniitiin maal xurumbama akkasii hafuufu kanaan wal fakkaataa jira baasallee kan ta'u baasa dabalataa jechaadha. Tole garuu ammoo isaan abdataniiran tokko maal inni mana murtii waliigalaa federaalaa keessatti abbootii seeraa jiran irra jireessi isaanii warra garee Riippaabilikaanotaa deeggaran jedhamee yaadama warra dhaadhessitoota warra konservaatiif jedhaman kana dubbiin jara bira ga'uun isiinu amma manneen murtii gara gadii ilaalaa jiran amma Joorjiyaa steetii Joorjiyaa keessatti sagaleen keessa deebi'amee lakkaa'amaa jira gara biraatitti illee wanti akkasii yaalamaa jira gaafa garuu wanti jijjiirame hin jirudha. Namni ogeessi maan Riippaabilikaanota deeggaru tokko istiraatejistiin Riippaabilikaanotaa maal jedhe wanni fedhallee godhame sagaleen kun jijjiiramuu hin danda'u wanni Tiraampiin moosisaa hin jiru uzuu dhaabate wanni kun waan jedhu kaasee kana ta'ullee garuu isaan maal abdatani yoo dubbiin achi geette wanni tokko jijjiiramuu danda'a waan jedhu irraa ka'anii hundumaafuu Tiraamp yaada garaagaraa kaasanii dubbii ammallee nama qoccolanii gara dubbiitti galchuuf yaalaa jiraatanillee Joo Baayiden karaa kanaan filanne karaa nagaatiin deemaa jiran dubbii irraa goranii haasofni isaaniillee ergasii haasaanii waan biyya isaanii tokko godhaati jechaadha. Hundi keenya nu tokko warri wal falmaa baane kunillee hundi keenya iyyuu Ameerikaanota gara tokko deebi'uu qabnaa karaa nagaatiin wal ceesisuu qabna waan jedhu kaasanii garuu ce'uun turuun kun rakkoo maal qaba waan jedhullee wanni miidiyaaleen CNN illee kaasee jira Aljaziraan illee itti dabalee gabaasee jira maal kaasanii pirezidantiin Ameerikaa tokko gaafa aangoo qabatu kallattiidhaan pirezidantii yookaan immoo pirezidantiin itti aanaa nama gara 4,000 muudan nama 4,000 ol muudan jechaadha. Muudama kallattiidhaan jara kun kennanii nama haganaa barbaadanii adda baafachuun ergasii bakka isaa kennuu jechuun waan salphaa miti kanarratti rakkoo guddaa fiduu danda'aadha. Yeroo gaafa silaa jalaa akkuma jette karaa seeraatiin ba'uun isaa hin hafu garuu yeroo jalaa nyaataa jira rakkoo fiduu danda'u inni jedhu kaasan jira dhimmi nageenyaallee sodaa guddaadha. Ameerikaan akkuma jenne guutuu addunyaatti loltoota isaanii bobbaaftee qabdi warri basaasa isaanii warri tika isaanii guutuu addunyaa keessa jira. Yoo yeroodhaan namni kun shaakalee waan kana laalaa beekaa itti ceesifachuu baate boodarra aangoo fudhatee hojii keessa hin beekne hojii barachuu of yaalu rakkoon nageenyaa cimaan gahuu danda'a jedhanii kaasan. Kanaafillee maal kaasanii Seeptembar 11 kana dura gaafa Joorji Buush aangoo itti dhufu algooriin irra wadhabaniitiin mormiin akkanaa ka'ee ture sababaasaniin bakki banaan kun uumamee rakkoon kun dhufe warra jedhu jira. Hundumaafuu wanti amma laallamuu irra jiraatu waa'ee yeroo aangoo wal harkaa fuudhu wal qabatee waan jiru ragaa gabaabduu miidiyaaleen adda addaa baasanii maal inni elektoraal kolleejii naga ammaa sagaleen kennin. Ofishaalii jarri gaafa kam sagalee kennu gaafa Disembar 14 yookaan muddee 5 jechaadha wal gahanii isteetota isaanii irratti fakkeenyaaf Kaalifoorniyaan 55 qaba jenneerra Teeksaas 38 akka jedhaatiin 3 haga 3 itti deema jechaadha hunduu akkaataa baay'ina uummata qabaniitiin jechaadha gaafa muddee 14 wal gahee jarri kun sagalee kennaa achi booda koongireesiin mirkaneessuu qaba. Koongireesiin gaafa Januwaarii yookaan ammoo Januwaarii 6 yookaan ammoo muddee 27 bu'aa filannoo isteetonni mirkaneessanii erganiif kana wal gahee mirkaneessee dabarsaa
booda ammoo gaafa Januwaarii 20 yookaan ammoo ammajii 11 pireezidentichi eebbifamee muudama jechaadha. Egaa kanaafi kana dhiibuu danda'a kana rakkisuu danda'aadha amma sodaan guddaan jiru Muusaa. Asirratti waan tokko atuu kaafteerta xiqqooma dabaluudhaaf koongireesii qofa osoo hin taane Ameerikaa keessatti akkuma amma biyya keenyatti manni marii bakka bu'oota ummataatii fi akkasumas manni marii federeeshinii walgahii wal wajjinitti qabu. Maayidhaa Ameerikaa keessatti guyyaa amma eerte kana jechaadha. Manni US House fi jechaan manni marii bakka bu'oota kan Ameerikaatiif akkasumas seneetaroonni walga'u bakka tokkotti walga'iin taa'u Jaanuwaarii guyyaa 6 jechaadha. Kana jechuun wanti jijjiiruu danda'u illee what is next jedheetiin kaase maaltu ta'aneetiin ta'a jedheetiin kaase Aljazeeraan gabaasa isaatiin maal jedhee kaase amma walga'ii kanneen dheere seeraa fi haala adeemsa filannoo Ameerikaa keessatti wanta amma filannoo jijjiirsu akkuma amma miidiyaalee hubeeffannee kaafne wanti jiraachuu baatellee formaalitii guutuudhaaf maqaa guutuudhaaf elektoraal kolleejii voot mambarsiin guyyaa jedhame kana walgaa malee waan uummanni filatanii ala deemuu hin danda'an. Givinidha bakka wanta kenname kun dhugaa lafa jiru jechaadha. Sagalee guddaa uummanni Baayideniif kenneera. Akkaataa isteetii isaaniitiin seerri jaraallee isaan dirqisiisa. Kanuma kan jedhu kun bakka maatimaatikaalii jedha inumaayyuu New York Times akkaataa herregaatiin yommuu xiinxalamutti kana xiinxalee xiinxaltoota idil addunyaa beekamoo kaasee Times illee Newsweek illee kana kaasanitti maal jedhanii kun akkaataa herregaatiin maatimaatikaalii yommuu ilaalamutti waan dhumate wanti jijjiiramu tokko illee jiraachuu hin danda'u. Achiin booda wanti ta'an amma electoral college votii fi akkasumas House of USA fi akkasumas seneetaroon formaalitii guutuudhaaf walga'an malee wanti filannoo irra jijjiirsuu hin danda'anii kan jedhudha. Wanni bu'aan isaa dursee ibsameef kana jecha. Wanti bu'aan isaallee durfamee ibsameef addunyaa illee beekamtii kennitee fi hadiraa guddaa Joe Bideniif iftee fi kanuma malee wanti kana jijjiirsu akka hin jirredha kaasii. Dhimma kana yeroo biraas itti deebuu dandeenya kan Muktaarii ogeeyyonni sa'aatiin keessa raawwateera nuun jedhaatiin jiru qophii kana miidiyaalee biyya keessaaf biyya alaa xiinxallinee ragaalee adda addaa hubeeffanne isin dhiyeessaatiin kan turre ogeeyyota istiidiyoo OBN wajjin ta'uudhaani qopheessinee kan dhiyeessine ani Muusaa Huseen. Ani Muktaar Huseen. Torbaan dhimmoota kanneen birootiin walitti deebinaa hanga torbaanitti nagaatti.